दावत होता टीव्ही और मी आम्हा गेला टोरंटो आश्रमा अर्काफून अक म्हणजे दुजण डुबी देते माझी चुती कोंडालची वय्याने योखान गोरसान प्राईम मिनिस्टर बिया वन इन जे लगे सनी जो इसा खाना लाल किसे नमा नानो टोरंटो ती आवास के सत्ती हाल हुंदर तू इतिगा पतम उद्दा कबाच्या आवास के सत्ती स्टोरी मले जरू एगा ओबो इप्सान गयो मे वन खाना दत यहा दसा गाफा चुडफ इसा वजी जिरा इतिदिया दा Tolega obbo Ibsa Nagao kandura gaafif deebii nu waliin godhuudhaaf hayyamuu keetiif hedduu galatoomis hin jenna. Akkuma beekamutti egaa jidduu kana Abbaa Isaayee waan walgahii tokko irratti jedhee ala kana bahee jira karaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitiin. Mee isa san egaa guutuutti akka dhageesse abdiin qaba. Mee waan san ilaalchisee wanni ati jettu yookaan yaadni ati kennitu maal fakkaata? Hayyatan dura gaaffii kana na gaafachuu keessaniif galatooman jedha. Warri TV Oromiyaa magaalaa Toronto hojiin hojjechaa jirtan gaarii akka ta'e nan hubadha. Fuulduraaf illee akkasumatti itti fufaan jedha. Gaaffii ati na gaafatteef gaaffiin kun karoora TPLF kan bara dheeraa Oromiyaa irratti qabu ilaalchisee isaan gama isaaniitiin hojii hojjechaa akka jiran agarsiisa. Fakkeenyaaf kana dura karoorri isaan qabaachaa turan hayyoota Oromoo, daldaaltota Oromoo akkasumatti illee qabeenya Oromoo saamuudhaaf gadi dhufani. Kana gochuudhaaf immoo hamma danda'ametti karoorri isaan qaban namoota isaanii gowwoomuu danda'u gowwoomsanii qabeenya Oromoo saamudha. Isa kanarratti bara 18 dura sagantaa qabaachaa ture. Ammatti kan Abbaa Tsahaayeen dubbate kun waan faashistoonni Hitleriin hoogganamu hin dubbatin dubbate jechuu ni danda'a. Kunis otuu uummanni Oromoo naannoo isaa haa bulchu federal siistemiidhaan bula jedhanii dubbatanuu murni Tigraay TPLF'n hoogganamu qofti qabeenya ega horatanii booda lafa Oromoo saamanii irratti investi godhuudhaaf karoora baafatanii otuu uummanni Oromoo diduu dirqiidhaan yoo kana hin goone warra kana dura dhaabbatu dura ni balleessina jedhee dubbachuun isaa ta dura waa lama. Abbaa Tsahaayeen hoggana biyya sanii akka ta'e beekamaadha. Hayilemaariyaam Dassaalenyiin kan gorsu isaa. Koreen hojii gaggeessitu TPLF biyya kan bulchitu isiidha. Kanaaf Hayilemaariyaam Dassaalenyii nama aangoo hin qabne gorsaatu murteessadha. Warri qawwee qabu isaanii. Kanaaf ammatti mootummaan Oromiyaas ta'ee uummanni Oromoo relaaksansii qaban jechuun shakkii waan qabaniif jecha isaan kana dhawuun barbaachisaa akka ta'e dubbachaa jira. Kun immoo uummata Oromootiif ifaa ta'ee uummanni Oromootti gurmaa'ee mootummaa kana biyya isaa irraa baasuun dirqamaa fi haqas jedheettiin yaada. Nuti karoora maastar pilaanii Finfinnee kana dura dhaabbachuu qofa otuu hin taane murni wayyaanee kun biyya keenya irraa bahuutu irra jira. Bahuutu irra jira yeroo jennu immoo nuti biyya isaanii dhaqnee haala isaanii kajeelaa akka hin jirre jala tukuun barbaachisaadha. Isaan kan karoorfatan qabeenya Oromoo saamuudhaan biyya isaanii ijaaruudha. Deeggartoota isaanii uummata Oromoo irratti bobbaasuudha. Sabaa fi sablammi walitti naqanii Oromoon akka hin humnoomne godhuudha. Isa kanaaf akka Abbaa Tsahaayeen kan itti milkaa'u yoo ta'e warra kana dura dhaabbatu ni fitna jedhee dubbachaa jira. Dinninni isaa kanuma agarsiisa. I think uummanni Oromoo tabaroollee ni qaba kana dura dhaabbachuudhaaf dandeettiillee ni qaba. Inni kun uummata Oromoo moora akka qabsaa'u godha malee duubatti hin deebisu. Egaa akkuma tole egaa waan gaarii ibsitee jirta. Mee amma akkuma beekamutti egaa isaan kun dhiyumaan tana ijoollee 700 ol lakkaa'amtu lafarraa bitanii kaan mana barumsa irraa ari'anii
kunis biyyaari amee kunis mana hidhaa jira jechuudha. Yeroo amma inni akkana jiru inni kun qabsaa'ota qofaa osoo ta'e warruma isaaniif dalaguu balaaleffachaa jira jechuudha. Warra saniif dhabamsiisu irraa ifti bandeebi'an jechuudha. Jarri sun immoo waan isaanii kana isaaniif tolchuuf ala kana deddeemaa jiran nama alallee isaan akka isaan yaada gaarii isaan akka qabaatu. Mee warra OPDO kanaaf dhaamsa akkam qabda? Maaf yeroo akka caalanii ta'anii miti wanni nama agarsiisu kuni wanni nama jiru kuni kan nama fixuuf qophiidha jechuudha. Oromoo irratti jenosaayidii oofuudhaaf qophiidha jechuudha. Mee kanarratti bifa akkamiin warrummaan OPDO kun uummataa wajji qindaa'anii sochii tokko godhuu danda'an jettee yaadda? Nagaafatte xiinxala guddaa barbaada. Haa ta'u garuu mootummaan wayyaalee kunni akka jedhamutti abbaa irreeti jedhamee dubbatama. Ani akkan xiinxalaa jirutti gama faashizimiitti tarkaanfatee jira. Maaliif faashistoonni yeroo hunda paartiin faashistii kan itti leerriin hoogganamaa ture dura maal godhe qabeenya biyyattii dhuunfate. Qabeenya biyyattii egaa dhuunfate booda namoonni hafuuraa kan baafne bifa qabeenyatiin yookaan immoo dantaatiin, qawweedhaan, tikaan, olola kijibaatiin bubulfaa wanti jechaa turan deddeebisanii yoo kijiban dhawaata keessa dhugaa ta'aa jechaa ture. Wayyaaneen amma kan godhaa jirtu kan dura qabeenya biyyattii jarri TPLF akka reestitti yookaan immoo akka gartee waldaa gargaarsa isaaniitti kontirool godhanii jirani. Warshaaleen biyya san keessa jiru isaaniin kontiroolli ta'ee jira. Lafti kan mootummaati jedhanii mootummaan giddugala yookaan federaalaa addunyaa kanarratti lafa hin qabu. Lafa kan qabu mootummaa naannooti. Federaalli silaa gidduutti bulchuu fi taliguu malee lafa eessaa fida federaalli fiduu hin danda'u. Maaliif mootummaan kan ijaaramu yeroo hunda godinaaleerraa ijaarama. Godinaaleerraa eega ijaarame yookaan immoo biyyoota adda addaarraa eega ijaarame booda gubbaarratti namni gaggeessu kuni waa sadi qofa. Yookaan federaal siistamiin waa sadi qofa. Tokko foorii rileeshinii, difeensii fi malee waan biroo godhuu hin danda'u. Lafa kan qabu mootummaa naannooti. Amma isaan lafa kana bakka Oromoon kaash kiroppiitti qabu hunda naashinalaayiz godhan. Fakkeenyaaf Awadaayaa fudhan. Awadaayi maaltu federaal jala galcha? Bunni yoo achitti maali lafti jimaa qofti waan jiruuf. Because kaashitu jira jechuudha. So waan kaashii qabu hundaa'u yookaan immoo waan qabeenya qabu hundaa'u kontirool godhuudhaaf federaala yeroo jedhan TPLF jechuudha. The other way around. Warri keenya kan OPDO jedhamu kun jiraachuudhaaf waan godhan hin jira. Maaliif hojiin argatan ergamtuu ta'uudha. Ala kanattis akkuma jetti bobba'anii turanii hin milkoine. Kanammoo reediyoo Itoophiyaatii fi reediyoo faana yeroo dhageenyu milkaa'anii galanii jedhan. Fakkeenyaaf warri OPDOtiif basaasa ta'anillee gaaffii gaafachaa ture. Ala kanatti Oromoo biroo dhiisiti. Stokholm haa ta'u bakka hundattuu Torontootti waan ta'ee, Minnesootaatti waan ta'ee, Siyaatilitti waan ta'ee, Awustiraaliyaatti waan ta'ee dila kana otuu argamu amma biyyatti yeroo deebi'an milkaa'anii galaniidha jechuudha. Inni kun dhugumatti waan abbaa tsahaayee isaan hin jedhu kan ammoo yeroo galanii dhagahan isaan kun hirriba dhabaa jiru fakkaata. Abbaa tsahaayee fi koreen hojii gaggeessituu TPLF kan biyya bulchu. Kuni nama Oromoo irratti waan xiyyeeffateef isaan illee irraa hafaa kan jirre abbaan tsahaayee akka ibsatti kan itti gaafatamummaa mootummaa naannoo Oromiyaati. Mootummaan naannoo Oromiyaa kuni qaama isaa hunda jechuudha. Nama lamaa sadi jechuun yookaan baduulaa jechuun qaama hunda. Egaa mootummaa kana diiguuf akeeka qabumoo federaal siistamiin kuni duraanuu maqaadhaa fi nama gowwoomsuudhaaf lafa kaayame. Ammatti garuu isaan illee kana hubatanii uummata Oromoo wajjin dhaabbachuutu irra jira jedheetan yaada. Uummanni Oromoo illee Oromummaa isaaniitiin akka dantaa uummata Oromoo tiksan, eegan, dhimma Oromoo irratti akka hojjetan isaan irraa eegaa jira.
garuu abbaa isaaniin immoo isiniin dhoohinaa dura kan dhaamu isinii barattoota kan ajjeefne sababa isaanitti ajjeefne jechuutti jira fakkaata. Mootummaan kun mootummaa faashistii ta'ee jira jechuudha. Mootummaa heera ofii kaa'e cabse. Mootummaa agartee haqni ilma namaa maal akka ta'e hin beekne, hin hubanne. Abbaan duulaan fa'i kashlabbii ajjeefnellee kan dubbatuuf kashlabbii sunillee du'uun mirga akka hin taane hubachuutu irra jira. Kashlabbii godhe immoo kan nama dalagaa dhoorke biyya saamanii isaan. Namni saamame kun immoo kashlabbummaadhaan yakkamuun irra jiru. Qe'ee isaarratti lafti irraa fudhatamee warra investora jedhamu waardiyaa dhaabbatee maatiin faca'ee kan jiru. Uummanni Oromoo lakkoofsi isaallee akka xiqqaatu irratti hojjechaa jiran jarri kun. Fakkeenyaaf barattoonni hojii argatanii yoo bulmaatan godhan, yoo yeroodhan hin heerumne, shamarran yeroodhan hin heerumne, yeroon itti dabra. Inni kun tasgabbii dhoorkee uummata Oromoo lakkoofsa isaa xiqqeessu irratti dhiibbaa guddaa fida fuulduraa. Maaliif amata 20-30 Oromoon akkanatti yoo itti fufe hedduusaa qurxummiin nyaatamaa jira. Dargaggoon jiruun qabu, yoo jiruun qabaanne heerumuu hin danda'u. Maatiin ni faca'a. Maatiin faca'u kun jiraachuudhaaf immoo waan agartee silaa ilmi namaa hin hojjanne hojjeta. Warri wayyaanee faashizimii ulaagaa guutaa jiranii uummanni Oromoo haala kana hubatee garaagarummaa hin jirre afarsuudhaan otoo hin taane diina waloo irratti bobba'utu irra jira. Diinni waloo kun har'a kan isa tasgabbii dhoorke, kan agartee qabeenya isaa saamaa jiru, kan nuti isin beeka yoo nuti waan jennu hin dhageenye isin ajjeefna jechaa jiru kana dura dhaabbachuutu irra jira jedheetiin amana. Warri OPDO of dhaqqabuutu irra jiranidha. Maaliif of dhaqqaban? Akka jaarmaatti jiraachuudhaaf waa lama godhuutu irra jira. Tokko mootummaa Oromiyaa kana itti gaafatamni uummata Oromoo irraa isaan irra akka jiru ibsachuutu irra jira. Lammaffaa basaasota TPLF namoota ta'an kana sirnaan of keessaa baasanii dhimma Oromoo irratti hojjechuutu irra jira. Yoo kanan goone gama mootummaarraa gama dalayduu abbaa tsahaayitti tarkaanfatu jechuudha. Kun immoo qaaniidha. Namni qe'ee ofiirratti namoota kiiloomeetira 1,500 qawwee hidhachuudhaan qofa dhufaniif qe'ee isaarratti ajajamuun addunyaa kanarratti hin jiru. Jaldeessilleen naannoo bosona keessa galu bineensi biroo yoo dhufe ni tikfata jiraachuudhaaf. Keenya kun yeroo qe'ee keenya irratti uummanni saamamu, ajjeefamu, heera malee tumamu, dubartoonni keenya gudeedaman, warri wayyaana isaan kanaa wajjin mana warri OPDO isaan kanaa wajjin dhaabbatanii afaan isaanii ta'uun isaaniif qaanyi. Abbaan duulaan fa'i qaanii ala kanatti isa mudate reediyoodhaan yoo sobelle qalbii isaa keessatti waa itti dhagaame jedhee ta'e yaadaa jechuudha. Kana uummata Oromoo wajjin dhaabbachuun dirqama jedheetiin. Kanaaf waliigalatti amma barataan qotee bulaan maal godhuu qaban jettee yaadda? Hawaasni Oromoo bifa waliigalatti maal godhuu qaban? Qabsoo akkam godhuu qaban? Hawaasni Oromoo yookaan sabni Oromoo akka sabaatti jiraachuudhaaf waan tokko qofa godhuutu irra jira. Oromoon tokko yoo miidhame hundi akka miidhametti fudhatee waliin dhaabbachuutu irra jira jechuudha. Yoo kana hin goone Sarvaayivali neeshinii kana akka dhuunfattis ta'e akka walootti gaaffii jala waan galuuf uummanni Oromoo wal dhaga'uutu irra jira. Labsa agartee sanyii duguuggaa kan irratti godhame kan labsame kana kan abbaan tsahaayee jedhamu kuni Haayilemaariyaam Dassaaleny isa biratti gatii akka hin qabne beekamaadha. Afaan saati malee Haayilemaariyaam Dassaaleny paawar harkaan qabu. Kuni labsa TPLF uummata Oromoo irratti labse kana uummanni Oromoo gurmaawee wal dhaga'ee akka barataatti, akka dubartiitti, akka tikfatteetti, akka qotee bulaatti, akka hojjetaa mootummaatti wal gurmeessee dura dhaabbachuutu irra jira jedheetiin amana. Sana bira taree dhaabonni siyaasaa Oromoo yoo dhugumatti dhimma Oromootiif kan yaadan ta'e har'a garaagarummaan jiraachuun akka irra hin jirre hubachuutu irra jira. Warri garaagarummaa ni jira jedhanii diina deeggatanii walirratti bobba'an immoo sirrii akka hin taane walii ibsuutu irra jira. Ammatti
nuti sirna kana jabeessine sirna yeroon jedhu mooraa qabsoo Oromoo jabeessine tokko taane diina irratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha. Uummanni Oromoo wal dhagahuutu irra jira, wal amanuutu irra jira. Wal amanuun immoo tarkaanfii waloo nama fudhachiisa. Kana yennaan hamma danda'ametti labsa TPLF gama birootiin labsa kana. Gama biroo yeroo hin jedhu nama tokkoon akka dubbatamu godhame, namni sun immoo mataa isaaniiti. Kanaaf sana dura karooratu ture, karooratu hojjetanii jiran, barattoota keenya moggaa hedduutti fixanii jiran, nama 90 olitu ajjeefamu barattoonni. Akka namni tokko hin duune, kana dura Oromoo baay'eetu ajjeefame. Poolisni tokkollee itti gaafatama kan fudhate hin jiru. Rispoonsibiliitii mootummaa hin qabne. Ajjeesuu malee. Kan ajjeefame balaaleffachuu malee, kan hidhan mana hidhaatti ajjeesaniiti warraaf reeffa baasan. Kan reeffa hin kenninetu jiru. Kuni mootummaa agartee faashizimii warri Hitler Yihudaa irratti godha jedhamu sanii ala maaltu isa godha? Kanaaf qabsoon karaa hundaan jabaachuu qabda. Qabsoon bifa hedduu tarkaanfachuutu irra jira. Bifa dinagdeetiin akkamitti Oromoon dinagdee isaa walitti gurguruu, walirraa bituu irratti qofa xiyyeeffachuutu irra jira. Dinagdeedhaanis isaan dadhabsiisuu kan danda'amu isaanii gurguraa yookaan immoo warshaa isaaniirraa bituu miti. Bifa waraanaatiif jabeessuu qaba. Bifa waraanaa I think adda bilisummaa Oromoo waboo jabeessuutu irra jira. Uummanni Oromoo waboo jabeessuutu jira. Aayinaa fi dandeettiidhaan illee akka ol ka'u godhuutu irra jira. Ijoolleen gaara jirtu kun waan nyaatan, waan hedduu isaan barbaachisan bira dhaabbachuun dirqama. Sarvaayivaaliidha neeshinii kana. Kanaaf hamma danda'ametti wanti godhamuun irra jiru hojiillee silaa moggaa hundaan hojjetamu kan ala jiru kan biyya keessa jiru mootummaa faashistii kana dura dhaabbatee mootummaa kana kuffisu nuti maaster pilaanii qofaa miti. Mootummaan kun kufuutu irra jiru. Mootummaan kun yoo kufee Oromoon hin humnoomne yeroo hunda akkuma adaamii dhiiguu mala. Kanaaf Oromoon waan isaan wabii ta'u humna qofa. Jedheetiin amana humnaan qofa mootummaa kana jiksanii yeroon kana jedhu immoo karaa hundaan waan galii tinnisaa hojjetamuun irra hin jiru jechuu kiyyaamu. So kanaaf ani yeroo biroo itti bal'inaan ittiin dhaluun ni danda'ama. Garuu hanga amma aara hedduutu nutti dhagahamaa jira. Namni kun Oromoo tuffatee jira jedheetiin amana. Tuffiin kunis deebii gahaa kennamuuf irra jira. Tole qabu ibsaa nagaa gaafi deebiin wajjin gootiif hedduu galatoomii ani garbii nuurratti nagaan jiraata. Ayyee galatoomii garbii isiniin galatoomfadhaanis galatooma.